Duudhaa haadhaaf abbaan hin beekne, akkasumas sihirii ittiin wal doorsisuudha ilmi namaa itti jechuudha. Akka ilmoon durbaa hojjetachuu hin dandeenye, akka isiin abbaa manaa isiitii wajjin nagaan jiraachuu hin dandeenye. Akka maalii jedhamee biyyoota Arabaa, biyya faranjii illee dhaqee seenee jira, deddeemaa jira jechuudha. Wanni kun falli isaa maalii kan jedhu bannaa. Dubbadhatu hin jedhu, calluma jedhee obbolaa keessanii share godhaa. Gamanumaan immoo obboleewwan keenya block keessaa baatanii dhuftan, baga nagaan dhuftan. Namni 3800 mirat tadarrage jedhama jechuun dhiifama isinii godhee isin baasee, haga gaafa tapha beellamaatti qofa naa obsaatii geessanii, haga gaafa tapha beellamaatti naa obsaatii, tapha beellamaan booda arrabatti deebitu. Kanaafan isin baasee dhattanii alagaa bira teessanii ilaaluurra asuma obbolaa keessanii wajjin comment irratti taphataa ilaaluu qabdu kan jedhu murteessineeyyi isin baafne. Kanaa jennaan namni jalaa bade yookiin nama dhabee sun taane tuma garaan kun gubatuun isin baase, jaalladhee akka hin taane baradha. Kanaaf ittan fufachuudha. Isin baasee akka nama tokkotti kabaja. Waa lamatu rakkoo nutti, waa sadi. Tokko, rakkoo obbolaan keenya gara Liibiyaatti qabamaa jiran maaliifi furmaanni isaa maal keessa kanaan duraa isa jedhu isinii hima. Kanaan dura baasiseera. Eenyu ol ijoollee Liibiyaa keessaa mana miiliyoonaatiin kaffalee baasiseera. Akkasumas immoo rakkoo sihirii walitti hojjechuu darbaan dabarsa. Ilmoo dubaraatti siirii hojjechuu, ilmoo dhiiraatti siirii walitti hojjechuu, wal sakaaluu, wal xaxuu, wal kuffisuu yaaduu, akka ilmi namaa hojjetu hin arganne, akka intalli namaa hojjetu hin arganne. Jechuudha. Maali kan jedhus immoo qabadhee dhufee jira. Inni sadaffaan immoo yookaan maalinatti ergaa rabu. Waan an sin gorsuu fudhadhaa, nan tuffatinaati bannaa tachu. Rakkoon keessan na rakkisaa, obbolaa koo. Tu rakkoon keessan na rakkinne wanni na haasofsiisu hin jiru. Kanaaf hundi keessan iyyuu tap tap godhaatii share godhaa, wal qabatamaan waan ijoollee shamarraniirra akkasumas dhiirarra haga Ameerikaatti, wallaahi qabata malee naaso'an, haga Ameerikaa seenee jira jechuudha. Dubbii siirii kuni. Sini galee rabbii jedhaa sinin kadhe bakka sinin waa tokko namni tanumaan dhattee ofii keetii cikaalatti galtee achi fannifamtee boossa malee ana wantati miidhu hin jirtu, miitu hin jirtu. Garuu an gadi ba'ee kadhachuu qofa na salacheera. Nama fuuldura dhaabadhee isinii kadhachuu na salacheera. Obboleesso, kan kadhatamu suma, kan kadhatu suma. Galee yoon fuuldura namaa ta'es kan kennu suma, kan kennamuufis sumaafi. Yaa sa. Garuu haga yoomiitti, maaliif waan kanarraa xiqqoosii wal gorsinee wal irraa dhaga'uu dadhabne laata? Yaatti kalee lamman fiil jalaa ta'e fanfarankaa walitti qabaa ture. Deemii dhiise. Immoo rakkoo nu ofii keenyaa ofitti finne. Nama tuffachuun hin taatu. Kana booddee wanti na kutachiisu hin jiru jechuudha. Wala sirkii wala jinni. Akkasii qalbii keessa buufattanii dhageessanuuf. Erga dhuftanii mubee akka sagalee nu ta'e of jajuu kootii miti, sagalee isinii ta'uun kabajaanaaf. Dhagaa haala dhimma Liibiyaati. Obboleewwan keenya sa'atii kana keessa Timeen jira. Obbolaa koo, adaraa rabbii, rabbii jedhaatii obbolaa keessanitti dolchee tokko, birii tokko hin erginaa. Ijoollee yeroo si birii gara Suudaan deemanii, Suudaanidhaan dallaalli maal jedha beektaa? Nu geessinee bakka kanaatii si geenya, obbolaan kee giddii kafalu jedhamnaanii. Liibiyaa deemaatti bakka erga deemtee itti qabamtee kokkee amma kunoo gurbaa Arsii tokko, ijoollee Arsii lama, ijoollee Jimmaa lama, ijoollee Harargee nama hedduun beekaa. Nama hedduun beeka, nama qabamee jiru. Yoo danda'ame obbolaan jarri ittiin Liibiyaa deeman yookiin immoo maallaqa jarri ittiin deemanii adagaatti galanii, kan adagaa keessa galu si'iim, ana caalaa si'i. Mubaarik, yoo ji'a 3 faatti na argattaati. WhatsAppiidhaan. Ji'a 3tti na argatta yookiin immoo nama sagalee sii ta'u ji'a 2tti faa argatta. Amma sana garaan si gubata. Obboleessi kee fannifama. Yoo danda'ame jedhe, obboleettii koo, birrii obboleessa kee ittiin biyya baasuudha yookiin birrii obboleettii kee karaa lafaatiin ittiin baasuudha argitu, yoo danda'ame yookiin suuqii banatanii jiraatan, yookiin timaatimii gurguranii jiraatan, yookiin shaayii danfisanii bareeda maratta jiraatan malee, calluma jettanii birrii ergitanii obbolaa keessan biyyaa baaftanii waa'ee Liibiyaa kana namni akka inni salacha'ee mufatee jibbu. Ijoollee amma ijoollee Jimmaa lamman sana sabiyyii lamman ani itti kadhataa laadhaadhuma iyyuu kadhachuun dhufe. Boriin nan kadhaa, iftaanii nan kadhaa. $8,000 irratti hafeenna. Namni abbaa kana naan jedhame. Laa ilaaha illallah. $8,000. Dhimma Liibiyaa qaatan harka keessaa fudhe. Malee kanaan malee dhimma Liibiyaa keessaa qaatan sagalee ta'uu dide. $80,000. Kanaaf Rabbii jedhaatii obbolaa keessan maallaqa itti ergitanii biyya keessaan baasina. Tokko isa kana. Inni lammaffaan gabaabseen dubbadha jechuudha waa'ee Liibiyaa. Gara kootiin fiddanii Liibiyaa akkas obboleessa koo obboleetti koo akka mi'aam naan jeenaa gara kootiin. Lama naasa'u. Dhimma Liibiyaatti hin galu'an. Warra amma qabamanii jiran nama sadii kana warra bedhe dabaree dabareen fidee sini galee dabaree dabareen fidee uummata jalaa gargaarsa sana booddee ittuma galuun barbaadu. Na hubadhaa. Inni lammaffaan immoo inni guddichi shamarran dhiirri yeroo ammaa kana biyya namaa keessatti yeroo wal fuunu kaani friend isa jedhamu sanaan mana waliin kireeffatamee waliin kifiliin tokko kireeffatamee jiraatamaadha. Akka warraaf abbaa manaatti wal iyyisiisama, wal lahamaa, wal dhiitamaa, kaan iji jaamee, kaan duddi citee, kaan miilli cabee jechuudha. Akka harreetti wal fiigsamaa, wal lahamaa, akka warraaf abbaa manaatti ijaazaa wal buufatamee jiraatamaa jira. Ija sii hunjaa hamsanuu sii kanaa kana. Obboleettii Akiraa, kaayyoon ati biyyaa baateef maali? Obboleessa Akiraa, kaayyoon ati biyyaa baateef maali? Kaayyoo biyyaa baaneef maaliif daganna? Ummata Tigraay ilaalaame. Meemee dhiira ummata Tigraay jilbeeffachiiftee dubara Tigraay tokko jilbeeffachiiftee yookiin dabuubiilumayyuu jilbeeffachiiftee fuutee of jalaa qabdu mee ilaalaa hin jiru. Maal kan ijoollee keenyaa kun addamu keessan addamu. Gowwaadha. Jiraachuu hin dandeessanumo? Gowwaadha keenya. Sabaruu hin dandeessanumo? Zinaa hojjetan malee jiraatamuu hin danda'umo? Maaliif barbaachise friend jedhamee silumayyuu biyya namaa keessa kan dhanne obboleetti? Maaliif caffee keessaa dhuftee irraanfattaati? Maaliif madabii haati keerra jirtu sana dagatte ati? Obboleessa koo maa dagatte ati? Tiraasii qixxee iPhone bitatta taanaan ati namaa miti of gaafadhu. Siifan sitti maaraan waa tokko nan dhidhiftu. Bakka hin nyaatiin hooqachuudha koo. Obboleesso obboleettii koo. Haakimii sii malee. Kan adda telefoona warra nu hojjechiisan abbaa biyyaatiin qixxee aana dabalateetu. Aana dabalateetu. Abbaa biyyaatiin qixxee wal conqisinee telefoona bakka tokkoo bitannee qabataa jirra. Bor yoo dhukkubannee jennaan nutti kadhatame. Obboleettii koo fayyaa qabda miti amma. Obboleessa koo fayyaa qabda hojjetaa harta. Fayyaa jechuun birciqoo jechuudha. Birciqoo beekta miti kubbaayyaa cabsee si agarsiisa. Yoo amma sirkaa ba'ee kishish jedhee caba. Dhageessanii? Mee yaada ilaalame akkamitti jiru Rabbii jedhaati. Mubaarak Musammaa telefoona iPhone 14 bitateera. Dirqama anis telefoona birrii horii keenya akkuma ittiin galteen telefoona iPhone bitannee galla abbaa biyyaati. Bor dhukkubfannee namumti miidiyaa irratti itti kadhatamaa jiru nu malee jira. Orman kananne eeyyee. Orman kananne dhugaadha orman kananne. Kadhataa Rabbi nu godhe. Obboleettii koo yookiin obboleessa koo. Bunnaa garnuu. Addatu fayyaa qabdu waa lafa kaadhu. Wallaahi ciiftee itti kadhatamuu manna duutee baduu wayya. Sittani maala. Saba koon na gargaara. Saba koon na gargaare. Lakkii bo saba kee miti obboleessi kee yoo si gargaare boru. Likkii keessatti ma yoo taasaa guddifte. Yoo tina qabaa Rabbi sii dabarseennaan hadda waan qabdu walitti qabachuu dhiiftee of gattee gattee mataan gaafa lafa ga'e Oromoo koo na gargaaraa jetta. Oromoon kee si gargaara sin saalfachiisu. Kanuma sin gargaarreeti iyyuu bor gaafati bichoo si qolqolee ol qabattee akka carraa ilmi namaa akka kufeetti nafu miti. Gaafati kaati qaatti jettee dhaabattee uffattee bareeddee maa si tolee argee. Lafumaa keessa. Eeyyee biyya duniyaa irratti maallaqni nama kabachiisa. Maallaqaan kabajamta obboleessa koo. Jaalloo jibbinaan arge waan arge sitti Akkasi Allah. Yaa Rabbi nu Gurbaa tokkotu iyyuu ilmoo hiyyeessaati. Halaal. Raddaatii makiinaan yeroo jedhuti. Gabbinaa yeroo taa'u of ciigaa beektu miti gaa of tuffanna. Of ciigaa tuuttaa uffatasii tuuttaa yeroo baasee jedhe tuuttichi sin miicamu. Hospitaala baasee uffata uffatee bakka hoteetti daarii irra taa'ee caatii yoo nutti kennine qaama yoo kan hin taane bakka as keessa qossaratee kaatee achi fuudhee fuudhee afaan kaataa deemna beektamu. Ana shufeeriidha gurbicha. Abbaan makiinaa bakka ta'e biyya ta'e wayitti isin wajjin hin deema jedhee kanuma lafummaa ka'e mana kanneen wajjin ka'e. Bakki hanqatu gabbinaan makiinaa fe'isaati. Gabbinaan hanqatee annarra fa'aa jedhee ol ba'eera. Rabbii koo na harkaa akka mucaan sun ol hin baaneefan. Wallaahi afaan jedhee kumtaala fe'amee jira. Irra keessa ba'ee rafe. Lafuun barbaada bakka shaqaa jedhee ba'ee rafe. Akkasiin gurbattiin teessee bashannantu barbaadeetani. Kun jaalladhuun. Abbaa makiinaan kokkee qabadha. Abbaa makiinaan kokkee qabadha. Waan qalbii kanaan beeku. Hin tuffatamula. Amma abbootaamni ta'ee wanti ta'e foolii wayii makiinaa keessa galeera. Haya. Situ dhuufe. Ba makiinichaas shufeerichis. Wallaahi rabbiin jiraachuu hin dhuufne maal jedheen duubaan na buusaa jedheen bu'ee rakkee jedhe. Tish gimaataan jedhamee arrafamee ilaa ilmooyyeessaati ilaala. Arrafamee xirooftu maaltu achi galchisu maal keessa jirtu maal maal jedhee afaan isaa dheeraadha. Si dhuufe jedhamee jechuudha. Makiinaa fooliin makiinaa jalaan hin gala. Golfinaa waan golfanu miti waan bu'anu golfinaa si faallaadha sila jireenya keessa. Booddee makiinaa dhaabanii ol bahee dhufee hin bu'a. Maal taateen jeeni? Maaf si ol si baasanii hin jeeni? Kuma kana la. Anni qeensa xuriitti hin dabalu qabeenya isaatii an nama. Qeensa indoom Yoonaas walitti mufannaa dhiisa. Abbaan barbaade ana biratti amma quba kanaatti hin lakkaa'an qabeenya isaatiin. Kabaja inni naa qabuuf namummaa isaatiin qofa madaala nama. Hojii maalis buusanii jeen jechuun nan gabbinaa irra keessaa rukuteetti akka nama harree rukututti. Itti rukutee dhaabanii mindinoo maal buufta mucaan jedheeni. Kuma kana dantaan qabu achi irratti hin bu'aa hin barbaade jennaan. Aboo nutti dhuufee akkamitti nu dhufu wartan jeen. Foolii xiraa'oo ta'e makiinaa jalaan inni magalaa ergasuma galaa jira. Moo gatiin ilma miskiinaa nan danfammoo naan haaree waan naasoo hin beeku. Gatiin ilma miskiinaa ta'ee fi inni dhufe yoo isin dhuftan hoon jedheen warabbal ka'aba ilaa akkuma kana jedheen yoo isin dhuftanii jiraattan hoon jedheen maal namaa misilis hin jedheen. Anumaan jettee jedheen qaama keera obboleessa koo asiin hin jenne asiin xaaxeessitaa si qabnaan inni shufeerii isin dhuufa gatiin ilma hiyyeessaa ta'eef qubatti qabina hin barbaadu waan akkanaan jedheen. Balaan bu'ee kanaas bakka hin dhaabdennan rabbii nu riskii koo makiinarraan kaan kana booddee sababii keenya jedhe abbaan keenyaati. Rabbii nu irratti riskii koo na ajjeesu malee makiinarra naan kaan hin jeen. Kolkollee qorqorroo deegigaa tokko keessa qilee seente daaraa haati si taatu jettee ilma hiyyeessa bakka balleessitan jeen. Kuma kanan booda maaleesh jedhame gaan hojiin naan hojjedhu garaarumaan hojjedha. Shawwadaa kana shiftii kana hin beeku. Maaleesh dhiifama jedhamee booddee isaan lammata gabbinaan galin hin jeen. Achumaan deemnee gaaf tokko dhaggeeffadhaa gudii baara gaaf tokko na dhukkubaa jira jedheen gaaf makiina na dhukkubaa jira jedheen jennaani ol baaqisaa kan jedheen makiina keessa dantaa kooti jennaan qilqillaa ta'u baay'inaan jedheen qilqilloo miti na dhukkubaa jettanii yoo rakkoon uumame hon jedheeni kolfanii isin alaa dhugaana haasaa kana badaa akkama erga sukkaarina qabeen qannase malee duraan baay'ee nama kofalchiisan. Wadda achumaanii dhuufuu qar godhani. Jennaan shufeerii jechuudha. Jedhee kolfa. Ana mataa koo keessa wanti jiru isa mucaan hiyyeessaa gaaf tokko arrafame. Qabadhee kachumaan tizdinee dheka. Isaanii bom godhanii dhuufu. Kara jallisanii hudduu jallisanii. Shufeeriin hin kolfeefi. Haya. Shufeericha liqimsuun na qabeera gaaf mala. Jaloo jechuun funyaan qabadhe jaloo. Bom godhee. Dubbiin immoo qabnaan inni ibsu. Bom godhee. Qabadhee booddee funyaan qabadhee jennaanii maal funyaan qabatta gurbaan xiraa'u jedhani lakkibbaan dhuufuun dhuufuu lakkilleensi qilleensa an natti tolu dhuufuun hin jiru. Yoo la qabeen gadi ba'een dhuufu malee as keessa taa'een dhuufu gabbiinaa bucoona keessatti naamin jedhee beekaatani gasa gaafa mucaa sana kaffaluufani. Jennaan jiraan inni mukolfee minta akka abbidaallee jedhe shufeeriin. Kana akka abbade siin jeen. Yoo ati makiinaa kana irra hojjette an deebi'ee makiinaa kana hojjedhu. Murtee murteedha. Yoo ati makiinaa kana irra hojjette ta'e an hojjedhu makiinaa kana irra. Ofiif abbaan makiinaa duuka deemmata mana hin jee. Gaafa inni isaan dhufan rakkoo qabu nama guddaa. Yoo albaanis rakkoo qabu akkuma kan yoo albaanis yoon Nan xara rakkoon qabu jeen keessa waa waraananii. Ati kan gaafa sana funyaan qabattee ilma hiyyeessaa ofii keetii kadhattuu ilma hiyyeessaa ta'e iyyuu jeen. Silaa mucaanaa wajjin dhaabachuu qabdu, nuusinaa jechuu qabdu, dhaabattee isaanii wajjin itti kolfite, irra keessa baafte, mee hadha isaan baasi kan jeen. Shufeeriinsi yoo tofte malee makiinaan kun deemuu hin danda'u, mee isaaniin ka'aa ol ba'aa jedhe akka gaafa mucaa hiyyeessaa makiinaa dhaabdee ol baaftuun jeen. Ilmoo hiyyeessaa jechuun dhiifama naa godhaati harreedha jeen gaafa sana narrabsan ilmoo hiyyeessaa. Ilmoo hiyyeessaa jechuun harree jechuudha jeen. Akkam naan jedhe akkasuma jeen wal qabuudhaan naannoo gidduu galan nan fawaalaa nan aara beektu suma dhuguma. Ilmoo hiyyeessaa jechuun harree jechuudha jeen walumaa galatti rabbi naa baleessu. Anis ilmoo hiyyeessaati. Iyyuu ijoolleen biyya kana keessa jirutu hin beekti yoo birrii itti kennite achuma borsaa kan dhungatu birrii biyya kanatti aadaadha. Sharaf jedhu kabaja kooti jedhu. Birrii kabaja kooti jedhu dhugaadha. Obboleessu anasiin jedhi yoo waa qabaatte mootummaan osii jalaa kaala kan noor jedhe. Waajjira muummicha ministeera Itoophiyaa feetu Faransaay yoo dhatte amma an miskiinni kun yoo naqe haay eenyu maqaan kee Oromoo ta'e Amaaraa ta'e Jinnii ta'e jiru akkanaan jedha.